Samii torbaffaa keessa kallattii Ka'baa kanaatiin Ka'batu samii torbaffaa keessa jira. Masjida malaa'ikaati. Osoo samii torbaffarraa ka kufu ta'ee إنها مكة إنه هو المسجد الحرام محط البركة buufata barakaati kabaja addunyaa aakhiraati. هنا ترفع الدرجات وتمحى السيئات. Asitti sharriin, badiin, yakki ka dhiqamu, sadarkaan namaa ka ol siqamu, khayriin addunyaaf aakhiraa itti argamu. هنا الكعبة بناها إبراهيم, nabi Ibraahimtu ijaare. وجدد بناءها, isatu haaromse. فجعلها الله مثابة للناس, bakka lubbuun dhala namaa itti dheebbattu Rabbitu godhe. وطهر بيتي للطائفين. Asi bakki kabajaa, bakki ulfinaa. Wayta samii torbaffarra ol gahuu jedhan Nabi Muhammad, رفع لي البيت المعمور, بيت المعمور tu ol naa fuudhame. فقلت لجبريل, جبريل gaafadhe, ما هذا مالك jennaan, قال هذا البيت المعمور, بيت المعمور isa kana. Malaa'ikaa 70,000tu guyyaa tokkotti seena. Yeroo tokko wayta galan lamuu zalaalam ittiin deebi'an. Hadiisa Abdullah ibnu Abbaas keessatti samii torbaffaa keessa kallattii Ka'baa kanaatiin Ka'batu samii torbaffaa keessa jira. Masjida malaa'ikaati. Osoo samii torbaffarraa ka kufu ta'ee Ka'baa ardi jirtu tana irratti kufa, kallattii isaatiin jiraachuurraa. Rasuula Rabbiitu jedhe عليه الصلاة والسلام. Nabiyallaahi Ibraahim samii torbaffa irratti Ka'batti irkatee ka taa'u waytan bira gahu gaafadhe, eenyu manguddoon kun yaa Jibriil jennaan, فقال هذا أبوك إبراهيم. Ka Ka'baa samii torbaffatti irkatee taa'u هذا أبوك إبراهيم, abbaaka Ibraahim عليه السلام, dhaqiitiin salaamatti qara'inaan jedhe. Dhufeetiin salaamatti qaraanaan, ani Muhammad jennaan, فقال مرحبا بابن الصالح والنبي الصالح, baga dhufte ilma koo gaarii, yaa nabiyyicha gaarii naan jedhe jedhan. Beeytiin inni itti hirkatee taa'u samii torbaffarra kallattii Ka'abaa tanaatiin samii torbaffarra jirti. Akkuma inni Ka'abaa ardii ijaaree ajaja Rabbii galmaan gahee ilma namaa hundatti affeere, samii torbaffaa keessatti Rabbi beeytii malaa'ikaan 70,000 guyyarraa itti naannahan akka inni itti hirkatu Rabbiin jazaa isaa deebi'e. Achitti فقال يا محمد, iccitii tokko sitti hima, yoo galtee ummata keetiin السلام عليك isiniin jedha Ibraahim jedhi itti naa hime. Waan naa jettuun أن الجنة انا خلص وروح. Jannanni lafti isii, biyyeen isii qophaa'ee jira, qotamee qofforamee akka biqiltuu qeebalutti. عذبة الماء, bishaan isii mi'aawaadha. وأن غراسها, wanni biqiltuu jannata keessaa ittiin facaafatan سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. Waan kana yoo galte ummata keetiin naa himi. Dhaamsa nabi Ibraahim samii torbaffatti Ka'abaa samii keessa jirtutti irkatee nabiyyicha Ka'abaa hajjii nuu godhe, karaa nu mijeessee Rabbii wal nu barsiisee nabi Muhammaditti dhaame. Dajjaal hin seenu. Addunyaa keessaa bakka hunda Dajjaal dhaqqabu malee hin hafu, إلا المكة, إلا مكة والمدينة, yoo Makkaa fi Madiinaa ta'e malee jedha rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم. Bakka kana xaa'uun hin seenu, dhukkubni daddarbaan. Osoo dhukkubni daddarbaan seene asirraa ilmi namaa hundi galaafatama. Rasuulli Rabbii dhukkubni daddarbaan Ka'abaan dhufu jedha rasuulli صلى الله عليه وسلم. Makkaan صلاة في المسجد الحرام, salaanni tokkochi masjid alharamitti namni salaatu salaata bakka bira salaatamu dachaa 100,000 caala. صلاة في المسجد النبوي, salaanni masjida Madiinaa ka nabi Muhammad immoo 1000 salaata bakka bira salaatamu kan caala. Salaanni masjid al-Aqsaa Falastiinitti salaatamu immoo, Gazzaa Falastiin, masjid al-Aqsaa 500 caala salaata bakka bira salaatamu rasuula Rabbi jedhan عليه الصلاة والسلام. Iddoo kabaja qabu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulli maal jedhan? استمتعوا بهذا البيت فإنه قد هدم مرتين وسيرفع في الثالثة. Beeytii tana dhaqqabadha, dafaa itti naanna'a. Hajjii godhaa, umraa godhaa. Isiin amma dura yeroo 2 diigamtee turte. Yeroo sadaffaa ammoo addunyarraa baddii dhaqqabadhaa jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk.